godina magaalaa kalitti garee gandoota muraasaa to'achuun lammiilee nagaa irratti badiiga qabsiisaa ture barbadeessuusaa ministeerri ittisa biyyaa beeksise. Qonnaan bultoonni godina jimmaa aanaa gommaa teknoolojiitti fayyadamuun buna kilaasteraan oomishan fayyadamoo ta'aa jirraa jedhan. Filannoo Ameerikaatiin duulli na filadhaa cimeetti fufaa jira. Akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya televizyiin Itoophiyaa irraa oduu galgala kanaaf qindeessinisinitti himaa oduuwwan nabaa Maammootii turtiin keessan waliin haa ta'u. Pirezidaant Saahilewarq Zawudeen yaa'ii magaalota gaggeeffamu irratti hirmaachuuf magaalaa Arbaa Minci galaniiru. Pirezidaant Saahilewarqiin wayita buufata xiyyaara Arbaa Minci gahan qondoomina mootummoota naannoo kibbaa abbootii gaammoo fi abbootii amantaan simatamaniiru. Pirezidaant Saahilewarq ministeerota dubartii fi hooggantoota naannichaa waliin ta'uun waaree booda yuunivarsiitii Arbaa Minci daawwataniiru. Yuunivarsiitiiwwan dubartoota ciccimoo gama uummataaf fakkeenyummaa ta'uu danda'an oomishuu fi ga'ee olaanaa qabus jedhaniiru. Dubartoonni yuunivarsiitii akka galan qofa osoo hin taane barnoota isaanii milkiidhaan akka xumuran gochuun barbaachisa kan jedhan pirezidaant Saahilewarq gama kanaan yuunivarsiitonni xiyyeeffannoon akka hojjetanis waamicha dabarsaniiru. Maddi rakkoo hundaa hiyyummaa waan ta'eef mootummaan jiruu fi jireenya lammiilee biyyatti jijjiiruuf cimee hojjetaa jiras jedhaniiru pirezidaant Saahilewarq. Yuunivarsiitiin Arbaa Minci tattaaffii hirmaannaa fi dandeettii dubartootaa cimsuu fi qophii barnootaa bara 2013 fi taasisaa jiru pirezidaant Saahilewarqiif ibsameera. Gabaasni kaawun biiroo dhimmoota kominikeeshinii naannoo kibbaati. Kitaabni riifoormii siyaasa Itoophiyaa irratti xiyyeeffachuun barreeffame eebbisameera. Kitaabni Itoophiyaa in the wake of political reform mata duree jedhu qabu kun barreessitoota bebbeekamoo biyya keessaa fi alaa hirmaachisuun barreeffame jedhameera. Taaddasaa Tarrafaa dabalataa qindeesseera. Jijjiiramaa waggaa lamaa fi ji'a ja'a darbee Itoophiyaatti dhufe kan xinxaalee kitaabni Itoophiyaa in the wake of political reforms jedhamu har'aa eebbifameera. Kitaabni kun bu'aa jijjiirama kanaa keessatti galmaa'e rakkoolee mudatanii fi kallattii fuulduraa kan kaa'edhaas jedhameera. Itoophiyaa fi biyyoota Afrikaa ilaallachisuudhaan qorannoo gaggeessuun kan beekaman Piroofeesar Kiristoofer Kalaambaan kitaaba kana barreessuu keessatti hirmaataniiru. Kitaabni kun Itoophiyaa keessatti rakkoo dhaabbilee jiru kan furu ta'uusaa gorsaan olaanaa ministeera muummee obbo Maammoo Miratuu dubbataniiru. Mangisti yoosiraachoo namajjaochi gamagamaan. በዛ መግምገማ መሰረት ያለበት እጥረቶች ካሉ እና ችግሮች ካሉ እነዛን እጥረቶችን ያመላክታል። ክታብኒ ኩን ተርካንፊ ሞቱማን ፉዳታ ቱሬ ንገማገማ ሐለ ገማገሚቻን ሐንቀኖ ተጅራኒ አገርሲሳ ሆጂ ስርት ሆጀተመን ንጢንጣላ ዋን ፎየው ቀቧሞ ኒያኬካ ክታብቺ ሪፎርሚ ሞቱማን ገገስቱፍ ጋልቴዳ ክታብቺ ዲሞክራሲ ቦሩ ኢጃራሙፍ ያደብሊሳፊ መሪዳን አከ ኢጃራሙ ከኡምሰታአ ክታባ ከና በሬሱዳፍ ወጋ ቶኮ ከንፉዳቴ ዮተው kitaabichi kan barreeffamee fi gulaalames hayyoota biyyattii keessa jiranii fi biyya alaa jiran 20 ol kan ta'aniin yoo ta'u ilaalcha ofii isaanii taajjaban siyaasa dinagdee fi quunnamtii alaa akkasumas federaalizimiin sadarkaa maaliirra akka jiruu fi hanqinoota mudatan irratti dhimma barreessan irratti yaada kennanii jiru. Andinyaa yaa hagara mingistu taqwaamaati state institutions professional mu'an alabbaachu. Ani dhimmoota lamaan ka'e kitaaba kanarra. Tokkoffaa haala ijaarsa dhaabbilee mootummichaa ilaallata. Innis piroofeeshinaala ta'uu qaba. Loogii siyaasarraa bilisa ta'uu qabu. Lammaffaa ammoo mariin hunda galeessa ta'e akka adeemsifamu kitaabicha keessatti akeekeera. Boru biyyattiin akkanatti hoogganamuu akka qabdu. በተለይ ሴቶችን ትላልቅ ቁልፍ ቦታዎች ሴቶች መሾማቸው
Ani kitabicha keessatti kanan barreesse dubartoota aangoo iddoo ijoo biyyattiitti muuduu isaa seerri fooyya'u isaan barreesse. Boqonnaa 4 kan barreeffamee fi fuula 616 kan qabu kitaabni kun fuulduraaf madda qorannoo ta'uu akka danda'u hirmaattonni dubbataniiru. Basraa alamam limdi yallaachoo tamakkiro yallaachoo Itoophiyaan hunetaa hundeet hundemiyaayut. Barsiistota qorattoota muuxannoo qaban hojii irratti namoota muuxannoo qabantu waa'ee Itoophiyaa akkanatti akka ilaalan bilisummaan kitaaba barreessanidha. ጥሩ ነገር እናገኛለን ብለው ሰዎች ደግሞ ሌሎች ተማራማሪዎች በዚሁ መጻፍ ላይ ደግሞ ሌላ አዲስ ነገር ያመጣሉ እንደዛ ያደረግነው ነው ቢልድ ምናረጋው kitab kana bod ammo tintal ni jira namonni kitab kana tintalan ammo niduf barakumala mafi digdama akasmas barakumala mafi digdami tokko kitabni kun cimin isa kana hankin isa ammo kana jedame nita qoratton bira kitabuma kana iratti wan hara fidu hala kanan biye ijaru nitifufa Godina matakkalitti garee gandoota muraasaa to'annoo isaa jala galfachuun lammiilee nagaarratti badiiqa qabsiisaa ture guutummaan guutuutti dhabamsiisuu gandootas bilisa baasuu komaandi poostiin gandichatti hundaa'e beeksiseera. Naannichatti hojii hawaasaa waliin qindoominaan hojjetameen nageenyi waara waan bu'uunis himamee jira. Abbaayyoo kafaniitu qindeesse. Naannoo Beenishaangul Gumuz godina matakkalitti haleellaa namootni meeshaa waraanaa hidhatan waggoota lamaaf walakkaa'as lammiilee nagaarraan dhaqqabsaa turaniin lubbuun namaas badee qabeenyis manca'aa tureera. Labsii hatattamaa ji'a tokko dura godinichatti labsameen aanaalee godinichaa torba keessaa shan komaandi poostii jala galaniiru. ETV waliin turtii kan taasisan ajajaa itti aanan opereeshinii kutaa waraanaa 24ffaa fi hoogganaan komaandi poostii kana koloneel Warqinaa Guddataa raayyaan ittisaa hojii qindoominaan hawaasaa waliin hojjeteen godinichatti nageenyi waaraan bu'eera jedhaniiru. Ahoon bazoonu bafiit kanabbarau yetashaala nagarnaalla. Amma zoonichatti kan kanaan dura tureerraa haala fooyya'aatu jira. Haalli fooyya'aan dhufe kunis hojii jaarsolii abbootii amantaa fi hawaasa naannichaa waliin hojjetameenidha. Tarkaanfiin dhiinichi fudhatee ture baay'ee hammaataadha. Siyaasa jallataa qabatanii hawaasa yeroo dheeraadhaa fi waliin jiraataa ture akka wal miidhaan taasisaa tureera. Lubbuun namoota hedduu darbeera. Badii kana maraa kan geessaa ture namoota siyaasa jallataa qabatanii naannicha keessaa socho'aa turanidha. Namoonni naannichatti badiin akka dhaqqabu taasisaa turan kunniin diina alaarraa deeggarsi taasifamaa fi akka tures koloneel Warqinaan himaniiru. Yoochi jaallabbat ziyya garuus bichaa maadallam yaagaruun tawallaaj taxaqmoo. Harki alaa keessa jira. Dhaloota naannichaa fayyadamuun diinni alaarraa badii akka dhaqqabu taasisaa turuun beekameera. Hidhattoota harka kennanirraa fi ajjeefamanirraa ragaa arganneerra. Humni hidhatee godinicha keessa socho'aa ture kun waggoota dheeraaf keessattuu aanaa bulanii fi daanguriitti caasaa mootummaa diiguun kan ofii ijaarrattees socho'aa akka ture himameera. Dargaggootas of cinaa hiriirsuun raayyaa ittisaas waraana hidhateen ofirraa ittisaa turuunis himameera. Tarkaanfii raayyaan ittisaa fudhateenis yeroo ammaa kanatti gandootni kunniin guutumaa guututti bilisa ba'us koloneel Warqinaan himaniiru. Gandoota reefuu isinitti himee kan akka teerii, noobbii, aywaagaan, dibaaxee, aysikaa fi gandoonni biroo hedduun bilisa ba'aniiru. Diina hedduu irratti tarkaanfiin fudhatameera. Hidhannoon hedduunis irraa fudhatameera. Godinichi komaandi poostii jala egaa galee asittis raayyaan ittisaa ajaja biraaf iddoo biraa wayita turetti dhokatanii galuun lubbuu namoota 27 balleessuu akka danda'anis himameera. Guyyaa dhoksaan badii geessan irraa eegalee hanga ammaatti badiin tokkollee kan hin uumamnee fi komaandi poostiin godinichatti dhaabbates turtii ji'a 3 qofa waan qabuuf godinichatti guutumaan guutuutti nageenya akka bu'uu fi nageenya hawaasaa mirkaneessuuf kallattii ka'ameen milishaawwan filatamaniif leenjiin kan kennamaa jiru ta'us koloneel Warqinaan himaniiru. Yuunifoormiin hojii poolisummaa ergama ogummaa gonfatee fi tajaajila hawaasaa yeroon barbaadu kennuu akka hojjetu koomishiniin poolisii federaalaa beeksiseera. Koomishinichi riifoormii caasaa poolisii fi dooktiriinii poolisii qophaa irratti leenjii leenjistootaa magaalaa sandaata faatti kennuu eegaleera. Teediroos Tolaa dabalata qaba. Koomishiniin poolisii federaalaa qondaaltota poolisii olaanoo fi hooggantoota caasaalee poolisii federaalaa kan naannolee saglanii fi bulchiinsota magaalotaa lammaniitiif leenjii leenjistootaa magaalaa sandaafaa bakkee mooraa yuunivarsiitii kolleejii poolisii Itoophiyaatti kennuu eegaleera. Leenjiin kunis riifoormii hojii poolisii fi dooktiriinii yookaan waadaa tajaajila poolisummaa poolisiin hawaasaaf kennu irratti koomishinarri jeneraalaa itti aanaan koomishinii poolisii federaalaa fi pireezidantiin yuunivarsiitii kolleejii poolisii Itoophiyaa Masfin Abbabaa caasaa poolisii ergama poolisummaa sirnaan baatuu fi yeroo waliin tarkaanfatu ijaaruudhaaf hojjetamaatii jira himan. Lawxuun wuxxeetaamaa lamaadrage yepoolisii haayilaachinin tal'inkoo ma'akal bamaadrage. Jijjiiramichi akka galma ga'uuf ergama humna poolisii keenyaa giddu galeeffachuun
miseensii fi hoggansi olii hanga gadii jiran ogummaa fi naamusa guutuun akka tajaajilanii fi yaadama imaammaticha hubachuunis akka tumsaniif naamusaa fi ga'umsa poolisummaa kan itti hoggannudha. Komishinarri Jeneraalaa Komishinii Poolisii Federaalaa Indashaa Uxaasoo nageenya hawaasaa waaraan tiksuuf riformii fi doktiriinii poolisii sirna siyaasaa waliin hin jijjiiramne gurmeessinee hojiirra oolchuudhaa fi carraaqqee galleerraa himan. Riformii siraawwachuust aanduu zamanaawinnaa zaman tashaagaarii poolisii magambaatna. Hojiilee riformii keessaa tokko poolisii ammayyaa fi tarkaanfataa ta'e gurmeessuudha. Kunis callifamee hin dhufu. Kana jechuun muuxannoo biyyoota adda addaa fi hojimaata garaagaraa hojiirra oolchuu nu barbaachisa. መንግስት በሄደና በመጣ ቁጥር የሚለዋወጥ የፖሊስ ኃይል ሳይሆን መንግስት በምርጫ ይመጣል በምርጫ ይሄዳል። የፖሊስ ኃይል ግን ሲስተም ሆኖ እየተጠናከረ እየተደራጀ ፕሬዚደንቲን ዳባታ ጀስቲስ ፎር ኦል ፒኤፍ ኢትዮጵያ ፓስተር ዳንኤል ገብረስላሴ ወጂሰርነ ሐቃብ የቲቱም ሱዳፍ ቀጀልቶ ወንገራ ገራ ቆፔሱ እንደገራ ቱሬ አማስከኑ መጭምስና ጀደን በውቀት በተመሰረተ ምርመራን የሚያካሂዱበት እንዲሆን ቶፍታሌ ቁራኖ በኩም ሰቡሮ ጉደቴን ሙጠኖ አከብዮት አሜሪካ ፊ እንግላንድራ ዋን ሄዱኑ ፍቶሉ ቅንደስነር ኩንስ ሰደርካብያ ፊ ናኖሌ ፍራብ ሰሜ ኦጂራው ሌር ፓስተር ዳንኤል ፖሊሲን ድርቀመ ወጉማ ቀቡ ወለቡማን በሁን አጀጀማነ ምርቲቲስ ፍራቴ ሆጂረ ወልቹ አከቀቡ ጎርሰን በቅርብ ጊዜ የሚሰሙ ፖሊስ ፍርድ ቤት የኛከና ማን ምርቲ ሸከማ ጋድ ለክሱፍ ዮ አጀጁት ፖሊሲ ለኪ ጀዳጅራ ካንጀነምኩን መቃጋሪ ሚቲ ፍለኑ ቲያኑረትስ ሎጊ ማሌ ኦጀቹ ቀባ ቢይነጋዳ ጀዴት ኡማኒ በሄገላ ረኮጅሩ ሰሬሳ አንከና አከማን ጉዶ ተቆጥ ኦቶን ጎርስኒ እንደርብ ዳገር ሽማግልነቴ ሳልመከር እንዳላልፈ ብዬ ነው ቆንዳልቶኒ ፖሊሲ ፌደራላስ ሪፎርሚ ኤገለሜ ሆጂረ ኦልቹን ተጃጅለ ሐዋስኒ በርባዱና ሙሰጉቱን ከኑዳፍ ሐከ ጋርጋሩ ዱበቱ እኖ ዶክተር ኒራት ወን ጉዳን ከንጅሩ አማ ፖሊሲን ፖሊሲዳ ፖሊሲን ኡመታ ጋራከናለ ወን ብራከይ ጀንገል ሴራፊ ሴራብቻ ከበቺቱ ትረጀር ሴራና ለሆነ ዲም ሁንደ አከሰረተ ተከጋፈቱ ሁንዱ ሴራና አገዲያ ከተይት በከመቶ አከሰተ ከደሞ ሴርት ሴር ቢየከና አከሚት ተከከበጀሙ ንረጅር ሆጂሳ አከሚት ተከጀቱ ንረጅር አችረት ወንንዱ ጉቱ ጉቱ አንከንታይ ተጅር ጀልቀቢ ለንጂ ከናን ቦደቲ ቆንዳልቶኒ ኦላኖን ፖሊሲ ፌደራላ ኩኒን ግድገለ ወላንሳ ያላ ዱኩብሰቶታ ኮሮና ሚሴንሶታ ፖሊሲ ዱኩብቻን ቀበመን ያሉዳፍ ቆፓየ ጅሩስ ዳወተኒ ጅሩ ለምሌን ኢትዮጵያ ጉያ ሐራ ዲባ አፍሪፊ ሶዶሚ ቶርባ ሳውዲ አረቢያ ፊ ሊባኖስ ራ ዲቢያን ይሩ ለምሌን ኢትዮጵያ ራ ዲቢያን ከሳ ዲባ ለማፊ ሳገልተ ምንሰዲ ሳውዲ አረቢያ ራ ዮታን ዲባ ፈፍተሚ አፍራሞ ሊባኖስ ራ ጀዳሜራ ለምሌን ኩኒን ወይ ተቡፈታ ጥያራ ኢድል አዱኛ ቦሌ ጋኒቲ ወገንቶኒ ሚኒስቴር ዲማ አላፊ ዋጅራሌ ዲሚላለቱ ራ በከቧን ሲማና ታሰሚኒፋ ሰገንታ ወሊቲ ቀቡ 8900 ማርሳ ሰደፋቲን ጫርፍራ ለማፋ ኮንኮላታ አርገምሲሱ ከመወተን ጅራቱን ጎዲና ኢሉ አባቦራ አና ባቾ አደ አሳፋች አፈ ወርቅ በዳሰሳኒ መነመሪቅ እንደዛ ህርማና ኡመታ ሂደ ሃሮም ሳራ ፉደተኒሩ ጫራ ሰገንታ 8900 ለማፋ ከመወተን አደ አሳፋች ይሮ ሂደ ጉዲቻቲ ቢሻንጉ ተመራ ኤገለኒ እርጋ ገባባ 8900 ረቲ እርጋ ከቱረን ሂመኒ በዳሰርገተኒ ሲገመዱሳኒ ዱበታኒሩ አደ አሳፋ ሻንጋ ኢጃርሲ ዲቻ ጡምረሙቲ ደገርሰሳኒ ከንቲፍ ፈንተኡ ካን ሂመዮተው ሂዲቻ ፊ ሁንዱ ደገርሰ ከታይሱ ሲጋፈታኒሩ ሰገንታ ደገርሳ 8900 ማርሳ ሰደፋቲን ጂኦታ ጃኬሰቲ ብሪን ሚሊዮን ሻንታ ሚላማ ወልቲ ቀበሙ ማን ማሬቅ እንደ ሳህርማና ኡመታ ሂዳ ሃሩምሳ በክሲሴራ ገመብራቲን ሚሴንሶኒ ራያት ሰብያ ወራና ለፎድራኒ ፊ ወልዳኖ ጀቶታ ሲቪሊቲ ሰብያ ደገርሰ ሂዳ ሃሩምሳ ፊ ብሪኩማ ኩዳነር ጆማኒሮ ወልማገለት ታንገ አማት ደገር ሳይድቻፊ ሐዋሰራ ብሪን ቢሎና ኩዳፉር ከነሙን ሂማሜራ
Corporationin hojiiwwan qonnaa Itoophiyaa meeshaalee bifa keemikaalaa weerara hawaan isaa ittisuufi kan gargaaranii fi birrii 1600 baasaa ministeera qonnaatii fi deeggarsa kenneera. Hojii gaggeessaan corporationichaa obbo Kiflee Walda Maariyaam meeshaalee kanniin ministeera qonnaa obbo Umar Huseeniitti kennaniiru. Corporationichi hojiiwwan qonnaa Itoophiyaa tattaaffii ministeera qonnaa weerara hawaan isaa ittisuufi taasisaa jiru deeggaruu kan itti fufu ta'uus beeksiseera. Qonnaan bultoonni godina Jimmaa aanaa gommaa teknoolojii ammayyaatti fayyadamuun buna kilaasteraan oomishanirraa fayyadamoo ta'uu himaniiru. Waajjirri misooma bunaa fi qonnaa akkasumas qabeenya uumamaa godina Jimmaa biqiltuuwwan bunaa dulloomanii gamashuu fi sanyii filatamaa kilaasteraan oomishuun fayyadamummaa qonnaan bultootaa mirkanii irratti xiyyeeffannoon hojjetaa jiraas jedheera. Mangistuu Tokkummaa dabalata qaba. Godina Jimmaa aanaa gommaatti qonnaan bultoonni gurmaa'uun kilaasteraan oomisha bunaa irratti bobba'an oomisha gaarii argataa akka jiran himan. Kilaasteraan oomishuun qonnaan bultoonni muuxannoo wal jijjiiruun oomisha qulqullina qabu akka argatanii fi kan isaan gargaaru ta'us himaniiru. Waajjira qonnaatiis deeggarsi waan godhamaafii jiruuf karaa barichi hubannoo waan argateef amma gara kanatti hundumtuuyyuu kilaasteraan naannoo tokko buqqisee hundinuuyyuu akka gaariitti hojjetaa jira. Kilaasterri kun bu'aa inni qabu wal bukkee yoo jiraate oomisha sojinii argachuu danda'a, waliin eeguu danda'a, waliin hojjechuu danda'a. Diimaa isaa kunillee naagee funaanee waddee tokkotti gufkatee gabaa irratti illee akka dhiyeessuuf gaariidha bada. Yeroo ammaattis gorsa ogeessota irraa argataniin buna sararaan dhaabame irraa oomisha gaarii argachaa jirraa jedhan. Godinni Jimmaa bakka oomishni bunaa dinagdee hawaasa naannichaatii fi murteessaa ta'e waan ta'eef dinagdee hawaasa naannichaa cimsuu fi mootummaan damichaa fi xiyyeeffannoo kennuu akka qabus qonnaan bultoonni kunniin gaafataniiru. Sanyii fooyya'aa ta'es baasanii nu kenna. Deeganaa waajjira bunaaf shaayinis immoo inni jimaas dhufee ilaala. Jarri godinaas dhufannaa luut keessaa immoo kan akka kaayimsa uumaa naa dhufee namni nu ilaale jabaadhaa hojjedhaa gizee namni jedhu kakkaawumsas nutti uumaa akka ammaa jirutti gara fuulduraatti immoo kan caa wayyaa yeroo abdaddaa. Sararaan ogeessii dhufee meetiraa lama lama irratti kan duraa tokko tokko ture pirojeektiin duraa sun walirra taa'ee. Badaa garaagaraa na qaba. Indaganaa immoo bunni dulloomaan sun lafa fudhatee taa'uudhaan waggaa baay'ee buna abbootii akaakayyuu keenyarraa dhaallee wajjin hin turre nu. Amma immoo ergee ogeessii dhufee kana sararaan nutti mee akkuma amma mootummaan gadi buusetti itti galee gabareen wal ijaaramaan kan nu hojjennu kuni badaa bu'aa gaarii qaba. Dursaan garee misoomaa fi qulqullina bunaa godina Jimmaa obbo Awwal Kaleel oomishaa fi oomistummaa qonnaan bulaa dabaluu fi sanyii filatamaa qonnaan bulaa fi rabsamaa jira jedhu. Sanyii gosa adda addaa sadarkaa qonnaan bulaatti illee gadi buusnee baay'isuudhaan sanyii kanaan dura qorannoo qonnaa qofa keessatti oomishamaa turellee yeroo ammaa kana sadarkaa buufata biqilaa mootummaatti illee gadi buusnee sanyii sanallee sanyii diqaalaallee gosa diqaalaa sanyii jira. Abbaa bunaa kan jedhamu gaawwii kan jedhamu yeroo ammaa godina keenya keessatti illee babal'isaati kan jiru jechuudha. Buufata biqilaa mootummaa irratti illee deeggarsa mootummaatiin kan hojjetaa jiruu fi sanyii baaraayitii naannoo keenyaaf ta'a jedhamee gosa sanyii jiru hundayyuu itti fayyadamuudhaan kan oomisha gahaa kennu qonnaan bulaa biratti. Itti gaafatamaa waajjira misooma bunaa qonnaa fi qabeenya uumamaa godina Jimmaa obbo Masfir Raggaasaa bara kana biqiltuuwwan bunaa dulloomaan gamashuu fi sanyiiwwan filatamaan bakka buusuun fayyadamummaa qonnaan bulaa mirkaneessuu fi hojjetamaa jiraa jedhan. Kan baay'ee dulloomu gamashuudhaan kan immoo gamashee nuyi dandeenye immoo buqqisuu yookiin appirootti goone buna haaraatiin karaa kilaasteraan dhaabaati kan jiru jechuudha. Egaa kilaasteraan yeroo babal'isnu kana waanuma. Walitti dhaansee dhaabuu qofa otoo hin ta'in qonnaan bulaan keenya kaayyoon kilaasteraa hojimaata tokko akka isaan hordofaniif jechuudha. Akka godina Jimmaattis bara kana buna qulqullina qabu gabaaf dhiyeessuu fi hojiin hubannoo uumuu hojjetamaa akka jirus himameera. Baatii bonaa amma keessa jirrutti iddoowwan oomishni arfaasaa itti oomishamu irratti haalli qilleensaa gaarri caaluu qorra waan ta'uu fi qonnaan bulaan midhaan gayaan yeroodhaan ooyiruu isaa irraa akka sassaabu ejensii meteorolojii biyyaalessaa hubachiseera. Iddoo roobni jirutti ammoo qonnaan bulaan jiidha jirutti haala kana fayyadamuun ejensichi waamichaa dhiyeessera. Dabalataas akka ta'an nutti qindeessine.
Akka meteorologiin biyyaalessaa gabaasetti Itoophiyaatti ji'a bonaa keessatti haalli qilleensaa garaa garaa mul'achuu danda'a. Daayireekteerri ejensichaa obbo Faxxanaa Tashoome naannolee biyyattii tokko tokko keessatti amalli bonaa akka irra caalu eeruun naannolee waqtii roobaa keessa jiran ammoo roobni jiraachuu akka malu dubbatu. Kunis qonnaan bultootaafis ta'ee horsiisee bultootaaf haala gaarii ta'us himaniiru. Meeraa baggaamaashii agariituu kifil laayi madabanyaanaa ka madabanyaa balaayi yohona zinaab indemmiyaageenyu. Kutaaleen biyyattii gara lixaa rooba ni argatu. Kaababaa biyyattii fi naannoleen walakkaa rooba argatan ammoo roobni giddugaleessaa akka jirudha. Keessumaa rooba onkoloolessaa fi sadaasa keessa roobu warreen tikfatanii bulan ittisuun nyaata beelladaa adda addaa irraa fayyadamuu danda'u. Naannolee biyyattii garaa garaa keessatti qorrii fi qabbanni cimaan darbee roobni jiraachuu waan danda'uuf qonnaan bultoonni midhaan gahee yeroon akka sassaabanis obbo Faxxanaan hubachiisaniiru. Waqtuun altabbeke zinaab likkasate michilibbat iddilu anastanyaa bihoonim. Roobni waqtii isaa hin eegne mudachuuf carraan isaa xiqqaa ta'us darbee roobni jiraachuu waan maluuf midhaan gahee yeroon sassaabuun barbaachisaadha. Naannolee magaalaattis qorrii fi qabbanni cimaan jiraachuu akka malu kan himan obbo Faxxanaan hawaasni of eeggannoo barbaachisu hunda akka taasisus hubachiisanii jiru. Komishiniin araaraa hojiiwwan hanga ammaa hojjetee fi hojiiwwan ji'oota sadan dhufan hojjetu ilaalchisuun ibsa kenneera. Kanaan dura hojiin komishinichaa gurmeessuu hojjetamaa turuu fi mootummoota naannolee fi paartilee morkattoota wajjin hojii komishinichii fi haala yeroo biyyattii irratti mariin gaggeeffamaa turuun ibsa kanaan himameera. Walitti qabaan komishinii qulqulluu kaardinaal Abuna Birahaan Iyyesuus hojiin komishinichi beeksisuu fi gara uummataatti akka bu'u taasisuu hojjetamuu himaniiru. Haalonni komishinichi qixa barbaadamuun bu'aa qabeessa taasisu muraasa ta'uu kan himan walitti qabduutti aantu komishinichaa looreet Yetnabarshi Nugusee bakka nageenyi hin jirretti nageenya buusuun akka ulfaatu himani. Gara fuulduraatti marabbaa biyyaalessaa yookiin waliigaltee biyyaalessaa fiduu irratti xiyyeeffatnee hojjennaa jedhaniiru. Naannolee hunda keessattuu rakkoon nageenyaa furamuu akka qabus ibsanii jiru. Gara odeeffannoo maddina alaarraa arganneetti wayita dabarru filannoo Ameerikaatiin duulina filadhaa cimee itti fufee jira. Har'a galgalasi kaadhimamtoonni lamaan fuulleetti walitti dhufuun falmii fuullee isaa xumuraa akka raawwatan himamee jira. Awwal Huseen. Filannoo pirezidaantummaa Ameerikaa hawaasni addunyaa hawwiin eeguuf sa'aatiiwwanii fi guyyoota 12 qofatu hafe. Yeroo kanatti falmiin duulana filadhaa fininee itti ufeera. Kaleessa galgala duulana filadhaatiif pirezidaant Doonaald Tiraamp gara kutaa Noorzi Kaaroolaayinaa magaalaa Gaastooniyaa yoo imalan pirezidaantiin duraanii Baaraak Obaamaan ammoo duula Joo Baayidaniin filadhaa jedhu irratti hirmaachuuf gara kutaa Peensilvaaniyaa magaalaa Filaadeelfiyaa balali'an. Duula magaalota garaagaraatti raawwatan kanaan pirezidaantiin ammaa fi duraanii jechoota garaagaraa walitti darbataniiru. Namoonni sagantaa duula Joo Baayidaniif qophaa irratti argaman sababa weerara vaayirasii koroonaatiin caalmaadhaan saganticha konkolaataa isaanii keessa ta'anii akka hordofan taasifame. Saganticha irratti pirezidaantiin duraanii Baaraak Obaamaan hariiroo Doonaald Tiraampii fi Chaayinaa kaasuun waan icciitii jedhan uummata Ameerikaatti himan. We know that he continues to do business with China. China wajjin daldaluu akka itti fufe ni beekna. Kanaaf Chaayinaatti herreega baankii dhoksaa qaba. Kun akkamitti ta'e otoo ani herreega baankii dhoksaa Chaayinaatti qabaadhe wanta uumamu yaaddanii jirtu. Secret Chinese bank account. Dhimma dinagdee fi hojii dhabdummaa irratti hojiin Doonaald Tiraamp gadaanaa ta'uu eeruun marsaa lammaffaadhaaf carraa White House turuu argachuu hin qabu jedhan. Hunduma caalaa garuu weerara vaayirasii koroonaa addunyaa gaaga'aa jiru jalaa Ameerikaanota baraaruun hafuuti ofii fi maatii isaaniiyyuu baraaruu hin dandeenye jechuun itti qoosaniiru. Carraa qinxoowwannoo weerarichaaf taasise hin jiru. Kana ni beektu ni agartus. Tiwiitaraan gara televizyiinotaatti ergaa erguun rakkinoota hin sirreessu. Miseensota kaabinee jijjiiraa oolanis jiruu namoota hin fooyyee. People's lives better. Kaaroolaayinaa magaalaa Gaastooniyaatti kan argaman Doonaald Tiraamp ammoo akkuma kanaan dura duulota na filadhaa darban irra ture. Deeggartoonni isaanii fageenya qaamaa akka eeggatan akkasumas haguugduu funyaanii fi afaanii akka fayyadaman hin dirqisiifne. Ofii isaaniis haguugduu funyaanii fi afaanii osoo hin fayyadamin deeggartoota isaaniitti makaman. Daqiiqaa hedduus pirezidaantii duraanii Baaraak Obaamaa qeequun dabarsan. Obaamaan akkuma duula Hilaarii Kiliintan ganna afur duraa irratti hin milkoofne kan Joo Baayiden ammaa kanaanis hin milkaa'u jedhan. Obaamaan amma duularra jira. Hilaarii Kiliintanii fi sangasaa duularratti kan dadhabee hin jiru. Yeroo sana inni pirezidaantii hin ta'u jechaa ture. Garuu anatu injifata.
halkan sana Hillary Chala kan gaddi Barack Hussein Obama ti. Then crooked Hillary that night was Barack Hussein Obama. Dhimmi weerara virusii corona ajandaa ijoota ekunis akka isaan nuffisiise ibsaniiru. All you hear is COVID. Kanas ta'e sana falmiin fuullee inni xumuraa kaadhimamtoota gidduutti taasifamu. Har'a galgala Donald Trump fi Joe Biden gidduutti raawwatama. Falmichi akka falmii tapha xumura kubbaa miilaatti hawwiin eegamaa jira. Dirreen falmii kaadhimamtoota lamaanii ammoo galma Yuuniversiitii Belmont magaalaa Nashville jedhamtutti argamudha. Falmiin fuullee akkuma murkii kubbaa miilaa daqiiqaa 90 keessatti goolabama. Falmii tamsaasa kallattii miilinoonni hawwiin eegan kana gidduu beeksisnis in seenu jedhameera. Falmichaan dhimmoota jaarratti akka xiyyeeffatan sagantaan bahe ni mul'isa. Vaayirasii koronaa jiruu sadarkaa maatii lammiilee Ameerikaa sanyummaa Ameerikaa keessa jiru jijjiirama qilleensaa nageenya biyyaalessaa akkasumas dandeettii hoggansaa kan jedhan mata dureewwan jahan falmii xumuraa kanaaf qophaa'aniidha. Tokkoon tokkoon mata dureewwan kanneen irratti daqiiqaa 15 kan irratti wal falman ta'a. Falmichi halkan sa'a 5 booda eegalama. Televizhiinii CNN, ABC fi Fox News dabalatee televizhiinonni biyyattii hedduun tamsaasa kallattiitiin uummata biraan akka gahan himameera. Mariisistuun falmii xumuraa qaama daandii murkii keessaa bahe daandiitti akka deebiftu aangofte gaazexeessituu Kristan Weeker jedhamtuudha. Gaazexeessituun televizhiinii NBC Ameerikaatti beekamtii guddaa qabdu kun falmicha sirnaan to'achuun akka gaggeessitu tilmaamamus Doonaald Tiraamp garanumaa qeequu eegalaniiru. Barreeffama fuula Tiwiitarii isaanii irratti maxxansaniin isheenis gaazexeessitoota oduu sobaa hojjetanirraa adda miti jedhaniiru. Ibsa gaazexeessitootaaf kennan irrattis isheen paartii Dimokiraatirraa wala bakkan taane dubbataniiru. Isheen warra dimokiraatota haalan deeggaran keessaati. Yeroo hedduu gaaffileen isheen dhiyeessitu madaalawo miti, gabaabumatti nama gaarii miti. Hundumaafuu har'a halkan waarii irraa eegalee ijaagurri lammiilee Ameerikaa falmii fuullee isa xumuraa Doonaald Tiraamp fi Joo Baayiden gidduutti raawwatamu irratti xiyyeeffata. Baacoo fi qoosaan hanga dhimma maatii fi dhuunfaatti fulla'us morkicha kolfaan dabaalee akka finiinsu eegama. Televizhiinii Itoophiyaa irraa oduun yeroo kana simbiraan geenyu ammas akkumatti fetti jira. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa amma immoo wayita odeeffannoo biizinasii simbiraan geenyu irra qaqqabneeti kan jiru. Isaaf ammoo hawwii taaffasaa istiidiyootti argamteetti hawwii baga nagaannufti. Baga nagaannufti. Itti fufuu dandeessa odeeffannoo biizinasii. Hayyee galatoomi. Kabajamoo maamiltoota keenya baankiin biyyaalessi.